ከጀርባ የምታዩት ጠላት እስከ ትናንትና ድረስ የያዘው ተራራ ነው። አሁን ሙሉ በሙሉ አስለቅቀናል። የሰራዊቱ ሞራል እጅግ ደስ ይላል። ጦርነቱ በከፍተኛ ድል ነው የተከናወነ ያለው። አሁን ካዛክስታን ይዘናል። ዛሬ ጭፍራንና ቡርቃን እንይዛለን። የገባውን ጠላት እስክንቀብር የኢትዮጵያ ነጻነት እስኪረጋገጥ ወደ ኋላ አንልም። ምንፈልገው እኛ ሞተን የምትቆም ኢትዮጵያን ማየት ነው። ምንፈልገው ወይም ኢትዮጵያዊ መሆን ነው ወይም ኢትዮጵያ መሆን ነው። ይሄን ደግሞ በድል እንደምናሳካ እርግጠኛ ነን። ህዝባችን ከጎናችን ነው። በውጭ ያሉ ወንድሞቻችን ባላቸው አቅም እየጮሁ ነው። ምሁራን እየጮሁ ነው። የኔ እናንተ ስራ ደግሞ በግንባር ሆኖ ጦሩን እየመሩ ድል ማምጣት ነው። ያው በአንድ ቀን ውጊያ ያገኘነውን ድል አይታችኋል። ነገም ይቀጥላል። በጣም ትላልቅ ድሎች አሉ። ጠላት ከኛ ጋር ሊፎካከር የሚያስችል ቁመና የለውም። እናሸንፋለን። ነጻ የበለጸገች ኢትዮጵያን ለልጆቻችን እናሸጋግራለን። ይሄን ለማድረግ ነው እዚህ ያለነው። ውጤቱም በጣም ጥሩ ነው። በርቱ። Egaa waan as jiru baay'ee nama gammachiisa. Hoomaan waraanaa keenya gama hundaan qophii inni godhee gootummaansaa hamleensaa baay'ee ol ka'aadha. Diinni amma biyya keenya amma keenya hubachuu waan hin dandeenyeef salphaatti nu laaffisee waan qabsoo bara dheeraa aarsaa bara dheeraa itti kaffallee arganne kan salphumatti waan fudhachuu danda'u itti fakkaate. Amma keenya isin beeku, qophii biyya keenyaas hin beeku, tuffiif qorannaa laafaa ta'e irraan kan ka'e yaalii godhee jira. Garuu Finfinnee teenyee isa hoogganaa turre haala jijjiiruu waan barbaanneef gara hoomaa waraanaatti dhufnee jirra. Akkuma agartan tabbi na duba jiru kuni amma kaleessaatti diinaan qabamee ture. Waraana cimaa kaleessa goonee qabannee jirra. Har'as Cifraan qabanna, Burqaan qabanna. Diinni nu tuffatee gara biyya keenyatti gale kun amma awwaalamee dhumutti duubatti waan jennu hin qabnu. Nuti aarsaa ta'uun kabaja abbootiin keenya aarsaa ta'anii biyya kana kabachiisanii turanii jiru. Amma immoo diinni dhiyoo fala akkuma waan salphaatti mo'atee waan barbaade godhutti fakkaatee dhufe kana qaanessinee ijoolleen keenya sodaa malee qaanii malee biyyatti jiraatan uumuun nurraa eeggamu waan ta'eef akkaataa kanaan hoomaa waraanaa agartan kanaa wajjin oolle haalli jiru baay'ee nu gammachiisa. Galgala kanas itti fufna. Bakka qulfii ta'anii adda ba'an hin qabanna. Gama kanaan adda kanaan fedhiin adda diinaa guutummaan guutuutti hin fashalaa jechuudha. Uummanni keenya nu duuba jira, nu gargaaraa jira. Tokkummaan biyya kanaa eeggamee jira. Fedhiin keenya tokkummaa biyya kanaa eeguudha. Fedhiin keenya bilisummaa biyya kanaa eeguudha. Fedhiin keenya yaada diinaa cabsuu balleessuudha. Kana hunda immoo hin goona. Kana hunda hin goona. Aarsaan kaffalamaa jirus kana fiduudhaa fi anis guutummaan addatti galee mishigii galee kan inni hojjechaa jiru kana milkeessuudhaa fi nu milkoofna. Milkaa'aa jirras. Abbootiin keenya kan gochaa turan seenaatu dhokatee abbootiin keenya mishigii galanii du'anii biyya kana bilisoomsanii sirnaaf biyya tursanii jiru. Ammas nuti gochaa kan jirru jechaaf miti, waan bakka haalli mijateetti miti. Kana keessa ciisne, mishigii keessa ciisne bilisummaa uummata keenyaa, bilisummaa Itoophiyaa kabachiisuuf waan kaffalamu hunda kaffaluuf qophaa'aa ta'uu keenya agarsiisuudhaaf dhaloonni egaa barumsa waan argatu hin jiraate jedhee yaada. Barumsa caalaa kan hin barbaadu waan biyya bilisummaaf biyya boontuu taate ijoollee koo dabarsuudha. Inni kaan egaa jalatti kan hafu ta'a. Hagam irraa baratanii hagam kanarraa immoo muuxannoo uffatanii gara fuulduraatti fufu kan jedhu ijoollee keenyaaf dhiisna. Hojiin keenya garuu akka abbootii keenya qabsoofni aarsaa taane biyya keenya ceesisuudha.